shiftaa mootummaa fi jedhuun kana fonqolchiniin mootummaa walqixxummaa sabaa fi sablammootaa eeguu gadhaabuuf adda durummaan kan qabsaa'an ta'uu beeksisan guyyaa kaleessaa magaalaa Wadaayittiin hiriirri dhoohee ture. Hiriira kana kutaalee guutuu Oromiyaattiin fakkeenyummaa gaarii dabarsuuf qeerroon kan eegalte yoo ta'u guutuu Oromiyaatti uummanni mootummaa yeroon isaan irra dabarche kanatti akka hin bulle diddaa mormii hiriira fi warraaqsa geggeessuun ofirraa fonqolchuu akka qabu qeerroon awwadaan yaamicha dhiheessitee jirti. Hiriira guyyaa kaleessaa geggeeffame kana irratti waraanni mootummaa Abbaa namoota hedduu wabicha irratti raawwachuun miidhaarraan yoo ammoo manhidhaatiin naqeeraam kanas ta'ee san nuti qeerroon awwadaa marii bal'aa geggeessuun murna shiftaa mootummaa ofiin jedhu kanatti xumura gochuuf hiriira fincilaa fi qabsoo xumuraa taasisuuf haal duree xumurree jirra. Kanaaf qeerroon Oromoo guutuu fi uummanni bal'aan Oromoo sagalee tokkoon kaanee falmachuuf qophii ta'uu qabnas jedhan. Qabsoo geggeessinu keessatti lagannaa gabaa dabalatee muuxannoowwan kanaan duran gabbifanne hundam hojiitti kun hooggantoota siyaasaa Oromoo hiiksifannee nagayaa fi tasgabbii Oromoof Oromiyaatiif qabsoo dhooftuu gochuun dirqama keenya bahuu qabnas jedhaniiru. Sochiin gama miidiyaalee Oromootiin jirus jabaatee akka itti fufuu fi warraaqsa geggeeffamu keessatti hayyoonni Oromoo hooggantoota qeerroo wajjin ta'uun kallattii kaahuu akka qabanis dhaammatanii jiru. Oduu aanuun seeraan alaa aangoo qabatee afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata sodaa guddaa keessa galchaa jira jedhan qeerroon godina Arsii lixaa magaalaa Dodolarraa Oromiyaa miidiyaan tokko bilbilaan dubbisen. Haasuma malee qeerroon Dodolaa harka lafa jalaatiin murna shiftaa mootummaa ofiin jedhu kana fonqolchiniin mootummaa sabaa fi sablammoota biyyattii jatakkaan laalu mootummaa nagaa dhaabbachuuf sochii godhaa kan jiran ta'uu ifoomsan. Qeerroon Dodolaa keessaa namni OMN'f yaada laati kun uummanni Oromoo akkuma kanaan dura tokkummaadhaan qabsaa'ee TPLF waggoota hedduuf uummata cunqursaa turte san ofirraa fonqolchatti murna duguuggaa sanyii dhala isaa irratti geggeessuuf karoorfatee raawwachaa jiru kanas xumuratti gochuuf walirratti duuluu fi wal basaasuu dhiiseen gabbahee tokkummaa isaa cimsuun qabsaa'uu akka qabu akeekkachiisen. Itti dabaluun qeerroon kun akkuma kanaan dura baratameen karaa miidiyaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiinis ta'e miidiyaalee Oromoo birootiin hayyoota keenyan kallattiin qabsoo karaa harcaatiin qabneef nuuf kaa'amaa ture sanatti ammas kallattiin qabsoo qeerroodhaaf kaa'amuun hedduu barbaachisaa akka ta'e dubbatee jira. Gochi murna abbaa irree kanaan gocha nama abdii mootee ta'uu kan mirkaneessu tibbana magaalaa Dodolaa keessatti nama umrii isaa guutuu ogummaa barsiisummaatiin uummata tajaajilaa ture manguddoo ganna 60 mana baasanii deebicha maayatti raawwatanii jiran jedhama. Namni yaada nuuf laate kun manguddoon kun ergan dhaladhee umrii hammanaa gahee takkaa gochi kun mootummaa kamiinuu narrachiin hin raawwatamne jechuun akka dubbata kan himu qeerroon kun salphina kana keessaa bahuuf kutannuuf murannoon kaanee tokkoomnee falmachuu qofaatu furmaata waaraa ta'as jedheera. Dhalataa godina Shawaa Kaabaa aanaa Dagam kan ta'e namni obbo Abdiisaa Asfaaw jedhamuun dararaa fi reebicha mana hidhaa keessatti humnoota sirnichaatiin irratti raawwatameen lubbuun isaa akka dabarteen hiriyaan isaa tokko bilbilaan OMN'tti himeera. Akka namni itti dhiheenyaan obbo Abdiisaa beeku kun jedhutti baatii caamsaa bara 2012 dabre keessa humnoota sirnichaatiin mana jireenyaa isaatii qabamee bakkoota garaagaraatti hidhamaa akka ture ibseera. Sababuma namni kun sabboonummaa qabuuf jecha waraana shaneetiin hidhata walitti qabda nyaatas isaaniif geessaa turte jechuun hiraarsaa turan jedhama. Hiriyaan isaa kun obbo Abdiisaa Asfaaw nama umriin isaa ganna 40 ta'uufi bultii ijaarratee abbaa ijoollee 3 akka ta'e himameera. Godinichatti haala suukanneessaa ta'een namoonni hedduun mana isaaniitiin qabamanii erga hidhamanii booda ajjeefamuun kanneen hanga ba'aatti reeffa isaanii maatiin argee hin awwaallannes akka jiran dubbatan jiraatan Shawaa Kaabarraa odeeffanni kun madda keenya kun dhaamsa isaatiin uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee miroota ofirraa qolachuu akka qabu ibsuun kanneen nu keessa taa'anii diinaaf uummata Oromoo basaasuun dabarsanii kennaa jiran gocha isaanii kanarraa dhaabbachuu qaban jechuun dhaamsa isaa dabarfateen. Magaalaa Gurbiir keessatti torbee tokkoon dura poolisoonni addaa Oromiyaa nama ammaaf maqaan isaa hin beekamne tokko garmalee reebanii gara hospitaalatti erga fidaniin booda osoo yaala fayyaa argachaa jiruu dandamachuu dadhabuun lubbuun nama kanaa kan dabarte ta'uu maddeen gabaasan. Hospitaalichi bilbiluun lubbuun nama kanaa akka dabarte poolisoota kanneen beeksisullee dhimma keenya miti hin galchu jechuun kan didan ta'us maddi keenya yaadanuuf kenne kun eeree jira. Godinicha keessatti hidhaa fi dararaan cimeen itti fufee jiraachuus jiraatan kun ibseera.
dargaggoonni sadii ta'anii karaarra deemuun dhoowwaadha kan jedhu maddi keenya garasiin dubbifne haalli nagayaa yaaddessaa ta'uu dubbateem magaalaa Gindeel waajjira poolisaa keessatti dargaggoonni 30 caalan balleessaa tokko malee gidirfamaa kan jiran ta'uu namni kun itti dabaluun ibseeti jira. Dargaggoonni kunneen ji'oota sadii oliif mana hidhaa kana keessatti raarfamaa jiru kan jedhu namni kun isaan keessaa kanneen dhukkubsataniin yaala argachaa hin jirren baay'eetu jirus jedheera. Kanuma wal qabatee qeerroon godinichaa ajjeechaa fi diraraa mootummaan afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata nagaa irratti raawwataa jiru kana xumuratti gochuuf qeerroon Oromoo tokkummaan kahee qabsoo finiinsuu qabu jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Bunna shiftaa mootummaa ofiin jedhu kana ofirraa fonqolchinee xumuratti gochuuf hiriira fi fincila xumuraa geggeessuuf qophii hundaa xumurree jirra jedhan qeerroowwan Harargee Bahaa aanaa Gooroo guuturraa OMN fi yaadalaatan uummanni Oromoo biyya isaarratti akka bineensaa ajjeefamaa hidhamaa gidirfamaa jiraachuun tanaan booda ni gaha kanneen jedhan qeerroowwan kunneen uummanni Oromoo bakka jiru maraa tokkummaan ka'ee akkuma kanaan dura qabsoo isaa finiinsee wayyaanee jilbifachiisetti kanas falatti godhuu qabas jedhan kufaatii akka sabaatti nu mudate kana jalaa bahuuf muuxannoo fi tarsiimoo tanaan dura qabnu gabbifachaa kanneen biroo gaafachaa sirna nama nyaataa kana ofirraa buqqifnee hooggantoota keenya manhidharraa baafachuun Oromiyaa irratti abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuu qabna jechuun dubbatan. Gama biraatiin aanuma kana magaalaa Biroodaatti dargaggoota hidhamuu hooggantoota siyaasaa sababeeffachuun hiriira bahanii hidhaman irratti manni murtii Harargee Bahaa murtii waggaa 18 murteessuu maddeen gabaasan. Murtiin kun murtii haqarraa fagaate waan ta'eef dargaggoowwan mana hidhaa keessatti dabaan dararamaa jiran kun akka hiikamaniif qabsoon jabaachuu akka qabdus ibsatan. Oduu birootiin aanaa Dadar Araddaa Burqaa Barakaa jedhamuun beekamtutti saamichaa fi doorsifni dabballoota sirnichaatiin jiraattota nagayaa irratti raawwatamaa jiru hammaatee jiraachuu maddeen OMN himan. Jiraattota magaalaa Dadar keessaa namni yaada isaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiif laate tokko akka jedhutti ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuun hokkora uumamee wal qabatee waajjirri Araddaa kan gubate yoo ta'u waajjiricha kan guban ilmaan keessan jechuun dabballoonni sirnichaa baasii waajjirri ittiin ijaaramu miiliyoona 9tti shallaguun mataa nama tokkotti 10,000 kafaluu qabdan jechuun hawaasa naannichaa doorsisaa jiraachuu himamu. Qaamonni bulchiinsa fi abbootiin Araddaa poolisii wajjin ta'uun tanaan dura maqaa walgahiitiin dargaggoota walitti qabaniin rasaasatti banuun dargaggoota tokko galaafachuun dargaggoota fuulduratti miidhaa cimaa dhaqqabsiisanii jiru. Daba raawwatan kana faana dhokfachuuf qabeenya ofuma isaaniitiif barbadeessan isintu barbadeessan 5,000 kafaluu qabdu jechuun osoo madaan ijoollee isaaniitirraa hin qoorin abbootii dargaggoota kanneenii dararaa jiru jechuun maddeen OMN himan. Ormi xumuraatiin godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee kan taate magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii keessatti namni seeraan ala biyya bulchaa jiru sababa sakatta'iinsa jedhuun hawaasa naannichaa dararaa akka jiru maddeen gabaasan. Akka maddi keenya jedhutti waraanni humna tokkoof qofa ajajamu magaalattii keessa guutee kan jiru yoo ta'u qeerroowwan magaalattii adamsuun kaan hidhachi kaan immoo reebichaan dararaa jiru jechuun dubbatan. Namni Laga Xaafoo Laga Daadhiirraa bilbilaan dubbifne kun uummanni Oromoo sirnaan humnaan biyya bulchaa jiru kana jalatti miidhaan hedduun irra gahaa jira kan jedhu namni kun roorroo akka sabaatti nurra gahe kana ofirraa buusnu malee uummanni keenya tasgabbii hin argatu jechuunis dubbateera. Dhumarratti qeerroon gamasii dubbifne kun dhaamsa isaatiin qeerroon biyya alaatiif biyya keessaa wal ta'uudhaan bonna heera fi seera biyyattii osoo hin guuttine uummata ukkaamsee bulchuu barbaadu kana bifa qindoomina qabuun dura dhaabbachuudhaan ofirraa kuffisuu qabna jechuun waamichaan dhiheessaniitiin jiru. Tiliifirgimtoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oduun ijoo ammaaf qabannee dhihaanna kanan gammaatti daawwachaa turtanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kan turan Muhammad Fantaalletiin gama gummaa kaameraa fi bilaallisuuf sagaatiin abdii jamaatti wajjin turan babal'ina oduu keenya guutuusaa oduu keenya dilee keessaa argattu ammasitti qophiilee OMN hafa wajjin turtii gaarii.
Odeeffan alaa manaan sa'aa namaan maatii waatiin kabajamtootaan daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oduu ammaaf qabanneedhaan isinitti himna. Oduu ammaa wajjin Al Muhammad Fantaaleetiin Oromiyaa jalqabaatiin qeerroon baha Oromiyaa magaalaa Wadaay mul'ina shiftaa mootummaa fi jedhuun kana fonqolchiniin mootummaa walqixxummaa sabaa fi sablammootaa eeguu gadhaabuuf adda durummaan kan qabsaa'an ta'uu beeksisan guyyaa kaleessaa magaalaa Wadaayittiin hiriirri OHF'n hiriira kana kutaalee guutuu Oromiyaattiin fakkeenyummaa gaarii dabarsuuf qeerroon kan eegalchi yoo ta'u guutuu Oromiyaatti uummanni mootummaa yeroon isaan irra dabarche kanatti akka hin bulleem diddaa mormii hiriira fi warraaqsa geggeessuun ofirraa fonqolchuu akka qabu qeerroon Alwadaan yaamichaan dhiheessiteen jirti. Hiriira guyyaa kaleessaa geggeeffame kana irratti waraanni mootummaa abbaa irree namoota hedduu wayicha irratti raawwachuun miidhaarraan yoo gahuun gariin ammoo mana hidhaattiin naqeeraam. Kanas ta'ee san nuti qeerroon Alwadaay marii bal'aa geggeessuun mul'ina shiftaa mootummaa ofiin jedhu kanattiin xumura gochuuf hiriira fincilaa fi qabsoo xumuraa taasisuuf haal duree xumurree jirra. Kanaaf qeerroon Oromoo guutuu fi uummanni bal'aan Oromoo sagalee tokkoon kaanee falmachuuf qophii ta'uu qabnas jedhan. Qabsoo geggeessinu keessatti lagannaa gabaa dabalatee muuxannoowwan kanaan duran gabbifanne hundam hojichi kun hooggantoota siyaasaa Oromoo hiiksifannee nagayaa fi tasgabbii Oromoof Oromiyaatiif qabsoo dhooftuu gochuun dirqama keenya bahuu qabnas jedhaniiru. Sochiin gama miidiyaalee Oromootiin jirus jabaatee akka itti fufuu fi warraaqsa geggeeffamu keessatti hayyoonni Oromoo hooggantoota qeerroo wajjin ta'uun kallattii kaahuu akka qabanis dhaammatanii jiru. Oduu kanatti aanu mul'isni seeraan alaa aangoo qabatee afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata sodaa guddaa keessa galchaa jira jedhan qeerroon godina Arsii lixaa magaalaa Dodolarraa Oromiyaa miidiyaan tokko bilbilaan dubbise. Haasuma malee qeerroon Dodolaa harka lafa jalaatiin mul'ina shiftaa mootummaa ofiin jedhu kana fonqolchineen mootummaa sabaa fi sablammoota biyyattii jatakkaan laaluun mootummaa nagaa dhaabbachuu sochii godhaa kan jiran ta'uu ifoomsan. Qeerroon Dodolaa keessaa namni OMN'f yaada laati kun uummanni Oromoo akkuma kanaan dura tokkummaadhaan qabsaa'ee TPLF waggoota hedduuf uummata cunqursaa turte sana ofirraa fonqolchatti murnaa duguuggaa sanyii dhala isaa irratti geggeessuuf karoorfatee raawwachaa jiru kanas xumuratti gochuuf walirratti duuluu fi wal basaasuu dhiiseen gabbahee tokkummaa isaa cimsuun qabsaa'uu akka qabu akeekkachiiseen. Itti dabaluun qeerroon kun akkuma kanaan dura baratameen karaa miidiyaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiinis ta'e miidiyaalee Oromoo birootiin hayyoota keenyan kallattiin qabsoo karaa harcaatii hin qabneef nuuf kaa'amaa ture sanatti ammas kallattiin qabsoo qeerroodhaaf kaa'amuun hedduu barbaachisaa akka ta'e dubbatee jira. Gochi mul'ina abbaa irree kanaan gocha nama abdii muratee ta'uu kan mirkaneessu tibbana magaalaa Dodolaa keessatti nama umrii isaa guutuu ogummaa barsiisummaatiin uummata tajaajilaa ture manguddoo ganna 60 mana baasanii beebichamaa walitti raawwatanii jiran jedham. Namni yaada nuuf laate kun manguddoon kun ergan dhaladheen umrii hammanaa gahee takkaa gochi kun mootummaa kamiinuu narrachiin hin raawwatamne jechuun akka dubbate kan himu qeerroon kun salphina kana keessaa bahuuf kutannuuf murannoon kaanee tokkoomnee falmachuu qofaatu furmaata waaraa ta'as jedheera. Dhalata godina Shawaa Kaabaa aanaa Dagam kan ta'e namni obbo Abdiisaa Asfaaw jedhamuun dararaa fi reebicha mana hidhaa keessatti humnoota sirnichaatiin irratti raawwatameen lubbuun isaa akka dabarteen hiriyaan isaa tokko bilbilaan OMN'tti himeera. Akka namni itti dhiheenyaan obbo Abdiisaa beeku kun jedhutti baatii caamsaa bara 2012 dabre keessa humnoota sirnichaatiin mana jireenyaa isaatii qabamee bakkootaan garaagaraatti hidhamaa akka ture ibseera. Sababuma namni kun sabboonummaa qabuuf jecha waraana shaneetiin hidhata walitti qabda nyaatas isaaniif geessaa turte jechuun hiraarsaa turan jedhama. Hiriyaan isaa kun obbo Abdiisaa Asfaaw nama umriin isaa ganna 40 ta'uufiin bultii ijaarratee abbaa ijoollee 3 akka ta'e himameera. Godinichatti haala suukanneessaa ta'een namoonni hedduun mana isaaniitiin qabamanii erga hidhamanii booda ajjeefamuun kanneen hanga har'aatti reeffa isaanii maatiin argee hin awwaallannes akka jiran dubbatan jiraatan Shawaa Kaabarraa odeeffanni kun maddi keenya kun dhaamsa isaatiin uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee miroorrotan ofirraa qolachuu akka qabu ibsuun kanneen nu keessa taa'anii diinaaf uummata Oromoo basaasuun dabarsanii kennaa jiran gocha isaanii kanarraa dhaabbachuu qaban jechuun dhaamsa isaan dabarfate.
magaalaa Gindhiir keessatti sorbee tokkoon dura poolisoonni addaa Oromiyaa nama ammaaf maqaan isaa hin beekamne tokko garmalee reebanii gara hospitaalatti erga fidaniin booda osoo yaala fayyaa argachaa jiruu dandamachuu dadhabuun lubbuun nama kanaa kan dabarte ta'uu maddeen gabaasan. Hospitaalichi bilbiluun lubbuun nama kanaa akka dabarte poolisoota kanneen beeksisullee dhimma keenya miti hin galchu jechuun kan didan ta'us maddi keenya yaadanuuf kenne kun eeree jira. Godinicha keessatti hidhaa fi dararaan cimeen itti fufee jiraachuus jiraatan kun ibseera. Dargaggoonni sadii ta'anii karaarra deemuun dhoowwaadha kan jedhu maddi keenya garasiin dubbifne haalli nagayaa yaaddessaa ta'uu dubbate. Magaalaa Gindhiir waajjira poolisaa keessatti dargaggoonni 30 caalan balleessaa tokko malee gidirfamaa kan jiran ta'uu namni kun itti dabaluun ibseeti jira. Dargaggoonni kunneen ji'oota 3 oliif mana hidhaa kana keessatti raarfamaa jiru kan jedhu namni kun isaan keessaa kanneen dhukkubsataniin yaala argachaa hin jirren baay'eetu jirus jedheera. Kanuma wal qabatee qeerroon godinichaa ajjeechaa fi dararaa mootummaan afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata nagaa irratti raawwataa jiru kana xumuratti gochuuf qeerroon Oromoo tokkummaan kahee qabsoo finiinsuu qabu jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Burna shiftaa mootummaa ofiin jedhu kana ofirraa fonqolchinee xumuratti gochuuf hiriira fi fincila xumuraa geggeessuuf qophii hundaa xumurree jirra jedhan qeerroowwan Harargee bahan aanaa Gooroo guutuurraa OMN fi yaada laatan. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti akka bineensaa ajjeefamaa hidhamaa gidirfamaa jiraachuun tanaan booda ni gaha kanneen jedhan qeerroowwan kunneen uummanni Oromoo bakka jiru maraa tokkummaan ka'ee akkuma kanaan dura qabsoo isaa finiinsee wayyaanee jilbifachiisetti kanas falatti godhuu qabas jedhan. Kufaatii akka sabaatti nu mudate kana jalaa bahuuf muuxannoo fi tarsiimoo tanaan dura qabnu gabbifachaa kanneen biroo gaafachaa sirna nama nyaataa kana ofirraa buqqifnee hooggantoota keenya manidharraa baafachuun Oromiyaa irratti abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuu qabna jechuun dubbatan. Gama biraatiin aanuma kana magaalaa Baroodaatti dargaggoota hidhamuu hooggantoota siyaasaa sababeeffachuun hiriira bahanii hidhaman irratti manni murtii Harargee bahaa murtii waggaa 18 murteessuu maddeen gabaasan. Murtiin kun murtii haqarraa fagaate waan ta'eef dargaggoowwan mana hidhaa keessatti dabaan dararamaa jiran kun akka hiikamaniif qabsoon jabaachuu akka qabdus ibsatan. Oduu birootiin aanaa Dadar Raddaa Burqaa Barakaa jedhamuun beekamtutti saamichaa fi doorsifni dabballoota sirnichaatiin jiraattota nagayaa irratti raawwatamaa jiru hammaatee jiraachuu maddeen OMN himan. Jiraattota magaalaa Dadar keessaa namni yaada isaa Oromiyaa miidiyaan Turkiif laate tokko akka jedhutti ajjecha artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuun hokkora uumamee wal qabatee waajjirri araddaa kan gubate yoo ta'u waajjiricha kan guban ilmaan keessan jechuun dabballoonni sirnichaa baasii waajjirri ittiin ijaaramu miiliyoona 9tti shallaguun mataa nama tokkotti 10,000 kafaluu qabdan jechuun hawaasa naannichaa doorsisaa jiraachuu himamu. Qaamonni bulchiinsa fi abbootiin araddaa poolisii wajjin ta'uun tanaan dura maqaa walgahiitiin dargaggoota walitti qabaniin rasaasatti banuun dargaggoo tokko galaafachuun dargaggoota fuulduratti miidhaa cimaa dhaqqabsiisanii jiru. Daba raawwatan kana faana dhokfachuuf qabeenya ofuma isaaniitiif barbadeessan isintu barbadeessan 5,000 kafaluu qabdu jechuun osoo madaan ijoollee isaaniitirraa hin qoorin abbootii dargaggoota kanneenii dararaa jiru jechuun maddeen OMN himan. Ormi xuratiin godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee kan taate magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii keessatti namni seeraan ala biyya bulchaa jiru sababa sakatta'iinsa jedhuun hawaasa naannichaa dararaa akka jiru maddeen gabaasan. Akka maddi keenya jedhutti waraanni murna tokkoof qofa ajajamu magaalattii keessa guutee kan jiru yoo ta'u qeerroowwan magaalattii adamsuun kaan hidhachi kaan immoo reebichaan dararaa jiru jechuun dubbatan. Namni Laga Xaafoo Laga Daadhiirraa bilbilaan dubbifne kun uummanni Oromoo sirnaan humnaan biyya bulchaa jiru kana jalatti miidhaan hedduun irra gahaa jira kan jedhu namni kun roorroo akka sabaatti nurra gahe kana ofirraa buusnu malee uummanni keenya tasgabbii hin argatu jechuunis dubbateera. Dhumarratti qeerroon gamasii dubbifne kun dhaamsa isaatiin qeerroon biyya alaatiif biyya keessaa wal ta'uudhaan murna heera fi seera biyyattii osoo hin guuchanne uummata ukkaamsee bulchuu barbaadu kana bifa qindoomina qabuun dura dhaabbachuudhaan ofirraa kuffisuu qabna jechuun waamichaan dhiheessaniitiin jiru. Tilifirimtoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oduun ijoo ammaaf qabannee dhihaanna kanan gammaatti daawwachaa turtanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kabsaan Muhammad Fantaaleetiin gama gummaa kaameraa fi bilaallisuuf sagaatiin abdii jamaatti wajjin ture. Daballeen oduu keenya guutuusaa oduu keenya dilee keessaa argattu ammasitti qophiilee OMN hafa wajjin turtii gaarii.
Akkadirtan ala manan sa'a naman mati wacin kabajamtootaan daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oduu ammaaf qabannee dhiyaanne isinitti himna. Oduu ammaajjin Muhammad Fantaaleetiin Oromiyaa jalqabaatiin qeerroon baha Oromiyaa magaalaa Wadaay mul'ina shiftaa mootummaafiin jedhamu kana fonqolchiniin mootummaa walqixxummaa sabaa fi sablammootaa eeguu gadhaabuuf adda durummaan kan qabsaa'an ta'uu beeksisan guyyaa kaleessaa magaalaa Wadaayittiin hiriirri OHFM hiriira kana kutaalee guutuu Oromiyaattiin fakkeenyummaa gaarii dabarsuuf qeerroon kan eegalti yoo ta'u guutuu Oromiyaatti uummanni mootummaa yeroon isaan irra dabarcha kanatti akka hin bulle diddaa mormii hiriira fi warraaqsa geggeessuun ofirraa fonqolchuu akka qabu qeerroon awwadaan yaamichaan dhiheessitee jirti. Hiriira guyyaa kaleessaa geggeeffame kana irratti waraanni mootummaa baay'ee namoota hedduu irratti raawwachuun miidhaarraan yoo gahuun gariin ammoo manhidhaatiin naqeeraam. Kanas ta'ee san nuti qeerroon awwadaay marii bal'aa geggeessuun mul'ina shiftaa mootummaa ofiin jedhu kanatti xumura gochuuf hiriira fincilaa fi qabsoo xumuraa taasisuuf haalduree xumurree jirra. Kanaaf qeerroon Oromoo guutuu fi uummanni bal'aan Oromoo sagalee tokkoon kaanee falmachuuf qophii ta'uu qabnas jedhan. Qabsoo geggeessinu keessatti lagannaa gabaa dabalatee muuxannoowwan kanaan duran gabbifanne hundam hojichi kun hooggantoota siyaasaa Oromoo hiiksifannee nagayaa fi tasgabbii Oromoof Oromiyaatiif qabsoo dhooftuu gochuun dirqama keenya bahuu qabnas jedhaniiru. Sochiin gama miidiyaalee Oromootiin jirus jabaatee akka itti fufuu fi warraaqsa geggeeffamu keessatti hayyoonni Oromoo hooggantoota qeerroo wajjin ta'uun kallattii kaahuu akka qabanis dhaammatanii jiru. Oduu kanatti aanuun seeraan alaa aangoo qabatee afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata sodaa guddaa keessa galchaa jira jedhan qeerroon godina Arsii lixaa magaalaa Dodolarraa Oromiyaa miidiyaan tokko bilbilaan dubbise. Haa ta'u malee qeerroon Dodolaa harka lafa jalaatiin mul'ina shiftaa mootummaa ofiin jedhu kana fonqolchine mootummaa sabaa fi sablammoota biyyattii jatakkaan laalu mootummaa nagaa dhaabbachuuf sochii godhaa kan jiran ta'uu ifoomsan. Qeerroon Dodolaa keessaa namni OMN'f yaada laate kun uummanni Oromoo akkuma kanaan dura tokkummaadhaan qabsaa'ee TPLF waggoota hedduuf uummata cunqursaa turte san ofirraa fonqolchachuun murnaa duguuggaa sanyii dhala isaa irratti geggeessuuf karoorfatee raawwachaa jiru kanas xumuratti gochuuf walirratti duuluu fi wal basaasuu dhiiseen gabbahee tokkummaa isaa cimsuun qabsaa'uu akka qabuun akeekkachiiseen. Itti dabaluun qeerroon kun akkuma kanaan dura baratameen karaa miidiyaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiinis ta'een miidiyaalee Oromoo birootiin hayyoota keenyan kallattiin qabsoo karaa harcaatii hin qabneef nuuf kaa'amaa ture sanatti ammas kallattiin qabsoo qeerroodhaaf kaa'amuun hedduu barbaachisaan akka ta'e dubbatee jira. Gochi mul'ina baay'ee kanaan gocha nama abdii mootee ta'uu kan mirkaneessu tibbana magaalaa Dodolaa keessatti namoonni isaa guutuu ogummaa barsiisummaatiin uummata tajaajilaa ture manguddoo ganna 60 mana baasanii deebicha maawwatu raawwatanii jiran jedhama. Namni yaada nuuf laate kun manguddoon kun ergan dhaladhee umrii hammanaa gahee takkaa gochi kun mootummaa kamiinuu narrachiin hin raawwatamne jechuun akka dubbate kan himu qeerroon kun salphina kana keessaa bahuuf kutannuuf murannoon kaanee tokkoomnee falmachuu qofaatu furmaata waaraa ta'as jedheera. Dhalataa godina Shawaa Kaabaa aanaa Dagam kan ta'e namni obbo Abdiisaa Asfaaw jedhamuun dararaa fi reebicha mana hidhaa keessatti humnoota sirnichaatiin irratti raawwatameen lubbuun isaa akka dabarte hiriyaan isaa tokko bilbilaan OMN'tti hime. Akka namni dhiheenyaan obbo Abdiisaa beeku kun jedhutti baatii caamsaa bara 2012 dabre keessa humnoota sirnichaatiin mana jireenyaa isaatii qabamee bakkootaan garaagaraatti hidhamaa akka ture ibseera. Sababuma namni kun sabboonummaa qabuuf jecha waraana shaneetiin hidhata walitti qabda nyaatas isaaniif geessaa turte jechuun hiraarsaa turan jedhama. Hiriyaan isaa kun obbo Abdiisaa Asfaaw nama umriin isaa ganna 40 ta'uufiin bultii ijaarratee abbaa ijoollee 3 akka ta'e himameera. Godinichatti haala suukanneessaa ta'een namoonni hedduun mana isaaniitiin qabamanii erga hidhamanii booda ajjeefamuun kanneen hanga biraatti reeffa isaanii maatiin argee hin awwaallannes akka jiran dubbatan jiraatan Shawaa Kaabarraa odeeffanni kun maddi keenya kun dhaamsa isaatiin uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee miroorrotan ofirraa qolachuu akka qabu ibsuun kanneen nu keessa ta'anii diinaaf uummata Oromoo basaasuun dabarsanii kennaa jiran gocha isaanii kanarraa dhaabbachuu qaban jechuun dhaamsa isaa dabarfate.
magaalaa Gimbiir keessatti sorbeeta kontra poolisoonni adda Oromiyaa nama ammaaf maqaan isaa hin beekamne tokko garmalee reebanii gara hospitaalatti erga fidanii booda osoo yaala fayyaa argachaa jiru dandamachuu dadhabuun lubbuun nama kanaa kan dabarte ta'uu maddeen gabaasan. Hospitaalichi bilbiluun lubbuun nama kanaa akka dabarte poolisoota kanneen beeksisullee dhimma keenya miti hin galchu jechuun kan didan ta'us maddi keenya yaadanuuf kenne kun eeree jira. Godinicha keessatti hidhaa fi dararaan cimeen itti fufee jiraachuus jiraatan kun ibseera. Dargaggoonni sadii ta'anii karaarra deemuun dhoowwaadha kan jedhu maddi keenya garasiin dubbifne haalli nagayaa yaaddessaa ta'uu dubbate. Magaalaa Gimbiir waajjira poolisaa keessatti dargaggoonni 30 caalan balleessaa tokko malee gidirfamaa kan jiran ta'uu namni kun itti dabaluun ibseeti jira. Dargaggoonni kunneen ji'oota 3 oliif mana hidhaa kana keessatti raarfamaa jiru kan jedhu namni kun isaan keessaa kanneen dhukkubsatanii yaala argachaa hin jirren baay'eetu jirus jedheera. Kanuma wal qabatee qeerroon godinichaa ajjeechaa fi dararaa mootummaan afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata nagaa irratti raawwataa jiru kana xumuratti gochuuf qeerroon Oromoo tokkummaan kahee qabsoo finiinsuu qabu jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Murna shiftaa mootummaa ofiin jedhu kana ofirraa afaan qolchine xumuratti gochuuf hiriira fi fincila xumuraa geggeessuuf qophii hundaa xumurree jira jedhan qeerroowwan Harargee Bahaa aanaa Gooroo guutuurraa OMN fi yaada laatan. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti akka bineensaa ajjeefamaa hidhamaa gidirfamaa jiraachuun tanaan booda ni gaha kanneen jedhan qeerroowwan kunneen uummanni Oromoo bakka jiru maraa tokkummaan ka'ee akkuma kanaan dura qabsoo isaa finiinsee wayyaanee jilbifachiisetti kanas falatti godhuu qabas jedhan. Kufaatii akka sabaatti nu mudate kana jalaa bahuuf muuxannoo fi tarsiimoo tanaan dura qabnu gabbifachaa kanneen biroo gaafachaa sirna nama nyaataa kana ofirraa buqqifnee hooggantoota keenya manidharraa baafachuun Oromiyaa irratti abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuu qabna jechuun dubbatan. Gama biraatiin aanuma kana magaalaa Baroodaatti dargaggoota hidhamuu hooggantoota siyaasaa sababeeffachuun hiriira bahanii hidhaman irratti manni murtii Harargee Bahaa murtii waggaa 18 murteessuu maddeen gabaasan. Murtiin kun murtii haqarraa fagaate waan ta'eef dargaggoowwan mana hidhaa keessatti dabaan dararamaa jiran kun akka hiikamaniif qabsoon jabaachuu akka qabdus ibsatan. Oduu birootiin aanaa Dadar Raddaa Burqaa Barakaa jedhamuun beekamtutti saamichaa fi doorsifni dabballoota sirnichaatiin jiraattota nagayaa irratti raawwatamaa jiru hammaatee jiraachuu maddeen OMN himan. Jiraattota magaalaa Dadar keessaa namni yaada isaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiif laate tokko akka jedhutti ajjecha artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuun hokkora uumamee wal qabatee waajjirri araddaa kan gubate yoo ta'u waajjiricha kan gubeen ilmaan keessan jechuun dabballoonni sirnichaa baasii waajjirri ittiin ijaaramu miliyoona 9tti shallaguun mataa nama tokkotti 10,000 kafaluu qabdan jechuun hawaasa naannichaa doorsisaa jiraachuu miiramu. Qaamonni bulchiinsa fi abbootiin araddaa poolisii wajjin ta'uun tanaan dura maqaa walgahiitiin dargaggoota walitti qabaniin rasaasatti banuun dargaggoo tokko galaafachuun dargaggoota fuulduratti miidhaa cimaa dhaqqabsiisanii jiru. Daba raawwatan kana faana dhokfachuuf qabeenya ofuma isaaniitiif barbadeessan isintu barbadeesse 5,000 kafaluu qabdu jechuun osoo madaan ijoollee isaaniitirraa hin qoorin abbootii dargaggoota kanneenii dararaa jiru jechuun maddeen OMN himan. Ormi Xuratiin godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee kan taate magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii keessatti wanni seeraan ala biyya bulchaa jiru sababa sakatta'iinsa jedhuun hawaasa naannichaa dararaa akka jiru maddeen gabaasan. Akka maddi keenya jedhutti muraanni murna tokkoof qofa ajajamu magaalattii keessa guutee kan jiru yoo ta'u qeerroowwan magaalattii adamsuun kaan hidhachi kaan immoo reebichaan dararaa jiru jechuun dubbatama. Namni Laga Xaafoo Laga Daadhiirraa bilbilaan dubbifne kun uummanni Oromoo sirna humnaan biyya bulchaa jiru kana jalatti miidhaan hedduun irra gahaa jira kan jedhu namni kun roorroo akka sabaatti nurra gahe kana ofirraa buusnu malee uummanni keenya tasgabbii hin argatu jechuunis dubbateera. Dhumarratti qeerroon gamasii dubbifne kun dhaamsa isaatiin qeerroon biyya alaatiif biyya keessaa wal ta'uudhaan murna heera fi seera biyyattii osoo hin guutin uummata ukkaamsee bulchuu barbaadu kana bifa qindoomina qabuun dura dhaabbachuudhaan ofirraa kuffisuu qabna jechuun waamichaan dhiheessaniitiin jiru. Televizyintoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oduun ijoo ammaaf qabannee dhihaanna kanan gammaatti daawwachaa turtanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kan turan Muhammad Fantaaletiin gama gummaa kaameraa fi bilaalli suur-sagaatiin abdii jamaatti wajjin ture. Daballeen oduu keenya guutuusaa oduu keenya dilee keessaa argattu ammasitti qophiilee